Ustaazii jedhanii sun taatu. Yaa ustaaza, gaafii takkan qaba, gaafadhu numa jedhu. Bismillah. Wallaahi waan akkasin na rifachiise dhabe. Maali jaynummaan akkanaa jedhe. Mucaan an achi laalee argu mucaa yoo jaan kachi bu'u. Ustaaza, wayiin nu dhibe, gaafadhu. Way ajaa'iba rabbi. Namni hogga waan beekne wallee jaynan saya. Akkana moo kanaami gaafadhu ma jedhatu. Numa cafaqa borus akkasuma kun numa deebiti. Laala, social media kana mee ati wanni fatwaa asirra deemturra wanni hawaasa kiyya kana gargaare, hawaasni kun waan san hin hordofu, warra waan san hordofu qofaan rakkatu jira. Ummanni bal'aan kiyya nagayaan naa taa'u jira. Hanganuma rabbi nu fale malee amrii laafaa sitti hin fakkaatin. Namni waan hin beekne keessa galee mas'alaa takka fudhatee namni nama 15 biraan dhaqatu yoo xiqqaate. Maal barbaada deema? Karra laaffisuuf barbaada deema. Nama tokkollee numa gaafannee, mee isin akkam jettan? Hayyee, tunis takkarra buusa, tokkottiin kutan. Ammas namtichi kun maal barbaada deemanii beeytaati? Oduma deemu ka zeeroo irraa godhu, gartee itti gaafatama zeeroo godhu san barbaada deeman.